sarrafsine arraba sin dhageessot. Laa akka inni jalaa dhaabbadhu fe'e. Ibrahim jalaa dhaabbatte alhamdulillah rabbil alamin isa. Akkamittiin dhaabbata jalaa? Ati gara bis gammachise. Akkamittiin isa jalaa dhaabbata? Kamitti kabraa kamisi nu duwat. Haay. Yoo feete san Ibrahim fitu san garte wardaa geessaf jaarsaa godhatu wardaani. Khalaas. Maal feete dubbata biraa? Yoo ta'e hafna shmaa ajaa'ibata. Haay. hafna shaalle hafna shaa guddoo. Waraqaa si. Khadijaa shaqattee tan. Suuraatiin nuuf yaabaa. Heeratti lafraa sura. Baay'ee maaltu si sura. Heeratti lafraa sura tuuli. Walitti akka hin jettuuli. Ati haasita akka taates barre. Si haasi. Ati jechuun ibliisa akka taates barre. Daawwattoota keenya baraayisa. Nama jaalatu adda facaasu. Ibliisi haasita namni jaalatu akkanaa jira. Si bu'aa kan nama jaalatu adda facaasu malee nagaan Abrahaam. Namni jaalatu akkanaa hin jiru. Kayechuun bultii nama facaaftu bultii namaa keessaa dhaabu. Taa wardaallee keessaa baate alhamdulillah rabbil alamin wardaan gammadde jetti Abrahaamillee gammadde ati jaarsa keessi argamuus gammanne jira sadeen afa rabbi siyaa mul'isu afran sanii hojii jiraadhu. Takkaawwa shan kabiraa takkaawwa mataa wanni soofu nu jirtu irraa isaa qi. Haala nama yala hundi dhaabbatin nama yala dhaabbatin anniin deemaa nama yala hundi dhaabbatin jechuun nagee an jaalate jechuun jaalate mana jaalatam intala jaarsa saddeeti sagal sun jaalata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota hordoftoota keenya arrallee egaa gammachuus gaddaas walgahii isin dachaane salaamtaan teenya egaa akkuma innatti lagaa fi gaara kortee egaa bakka hundatti isinitti haaruftu jecha arrarra kun oolaa biiftuu biratti argama biiftuu egaa baga rabbiin milkeesse baga rabbiin si gammachiise Maalin sila? jaarsa jaamoo torba rabbiin si kannuu walaa hin baane. Maashaallah. Janjinaare dura hubaddaati san booda naan jaa qabbata maangise gartan. Barame jechuun dachii sana gaddaafte jaarsa tokkoffaa ka amata jaadura asitti argame ka lammaffaa asitti argama sadaffaa asitti argamu ta'a afuraffaa asitti argama Abrahaam sanaaf moojaafaa. Ka tokkoffaa ka lammaffaa sana sirreessa asitti tarreessati san booda khalaas. Amma tokkoffaa yoo yaasonne alhamdulillah rabbil alamin baga rabbiin Abrahaamis gammachiisee wardaa bakka jirutti rabbiin baga rabbiin gammachiisee. Maal gammada Abrahaam? Atilleen jaarsa jechuun ka amata jaadura wal dhabdanii biraa deemte inni sansitti haqatee ka biraa deemte jechuun ka biraa heerumteen. Rabbiin gaa baga walitti isin deebisee rabbiin simi keessan jaa. Waa takka simaa dhaggeeffatu hin jirtu. Maal naan tume? Ammicaa san takkumaatu jaan argeen beeku takkumaatu shaqilii isaatu argeen beeku. Jaartiti yejeetuwa waraqaa na keessa baasanii. Waraqaa dhaggeeffatu si fina Abrahaam walii galaniiti waraqaa mootummaa bira dhaqaniiti irratti dhaatanii fidanii jaarsa isiiti jee beekaa isitti natti fide jechuudha. Saati lakki saati arrallee Abrahaamitu maarree godhee waraqaa maarree godhee. Isaan na fide mana kanatti. Hoy akka tana duraa maal afaan kennu baatii meeqa sirraa iyyuu jira. Mana kana duraan dhufuun ooluu kaasuma hojii jiraachuun oolu saniisi. Ati jechuun dhiyeetillee shan afur fuudhuu eegalle. Ati maaltu jaarsi heerumsee. Maaltu kana jee eenyu kana siin jee. Jaarsi jechuun shani Abrahaamitti. Abrahaam simfuune Abrahaam kan irraa gibbuu illee yeetiin deeggadillee sirootillee ispirittillee haasawee deeme. Egaa atis baga rabbi gammachiise Abrahaamis jechuun gaa warda isaatti wajjin rabbiin baga gammachiise Abrahaam jalaa haftee jirta ka waraqaa qabuus bee. Akkana itti baasee daawwattoota ani dhugaa tana malee jechuun kijiban beeku. Abrahaam si tanam si ati si dubbii mana si dubbii tana guutuu katti wal seenati dubbii tana guutuu si adda nudii gujjira ballo. Akkamitti Abrahaam si adda nudii gujjira Abrahaam ka gaafa kan jaartiin mana irraa deemte habana hidhu fuutee galchite mana hanqeetti. Baga rabbii dudii geewa. Inti gamnu malee inshallah duuba maali tilaan isin walitti deebuudhaaf takka gammachuun akka irraa gammade dhaqaluudhaan dhugumatti daawwattoota illee ni hima siifillee sayiha jaarsa jaha takkaa torba saddeet ilaanga kudhanii heerumuu deemta saati bakka tana keessa immoo dhugatti jaarsa kan hunda keessa siif fuudha moojaalee si fuudha sa. Anaatu fuudha. Kabar Abrahaamis ma fuudhu. Kalaafani bara anaatu fuudha khalaas maaltu isiniin ga'u makiyya waa'ee seeni naasiniin jee. Nama guutuu eeggadallee mijaata akka arsiin waraabatiin jira namumti gartee waa maru kun akka waa'eeti gen haasonnee jee isin seeraddaatti jira maal fetana ganaa banuti wanni feenu weeta egaa Abrahaam jalaa dhaabbattee jaarsisi mul'ate wanni feenu mul'ate alhamdulillah rabbil alamin asii achi mee maal si qabnaa gammachuu haasofna malee jaarsi ati jettu kun obboleessa keeti moo maalii hankeeti bon jaarsi obboleessa kiyyaa nama Oromooti jaarsa keeti kaa. Ragaa maali qabdame ragaa maali qabdame suuraa ta'e waraqaa ittanii maqaan doosina fida waraqaa sun addan baqasaa waraqaan tamaali sun bakka biraa dhaqanii maallaqa wayii maasi torbatee jaarsa adatiisi sarreessi torfate duraan si fuudhe amata jaaduraan fuudhe jee amata jaadura namni ayyaarte amata jaadura eessa dhaqee atimma isa booti deemtee jaarsa sadii keerumte kuban qabanii maaltu kuba qaba achi immoo sadeen san booda kaduraa kana malee kaduraa kanatti afurii beekat achuma deemtee ammas Abrahaam dura tokko jaalattee ammas Abrahaam jaaffaan goone. Haay ballo ammas halatu jiraata mataan isinii maal akka biiftuu maraattee shaala deemtu maal haasatu duuba. Sanii miti zamanaa akhirii
dhalaa jechuun xiqqishoo kabajamuu takka saarfachuu wayyaadha. Ifumaa nama fuudhuu kana dhiisaa dhalaan dhiiraan nama fuudha malee dhalaan nama fuutu. Atamma ifumaa fuutee ni qabu. Abrahaams dhaggeeffadhu yaani jaaladde bimana kan jedhufee ofii jaalala qabsiisati amma hin jaalanne jee beekaa. Dhalaanis gaaltoo osoo hin ta'in siif fuudhuu deema malee duraanis siif fuudhe malee namni sin fuune beekadhu. Duraan eenyu fuudhame naa himi eenyu kan fuudhe. Qaamota jaatuloo kana siif fuudhe. Kaachimoota sadii jira siif fuudhe. Seeratti si deessatanii takka takkatti naa himta akkam. An seera hin deessa seera yeroo deessa rakkoo qaba. Kan waraqaa si fide kan hundas baafna. Jaartitii yaa jee as bira taa'usan mana kee kana. Har'a eessa qotamma. Mee amma eessa qotamma. Lakkee har'a eessa qotamma. Maaltu eessa qote. Jaarsa keessan kan idaa nama qote. Deem barbaade fide naabbee haadu. Naabbee haadeen fide gaa beeyte. Mucaan namaa nan beeku bara jechuun qaamota jaatuloo si fuudhatan. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Nama dheeyite jechuun naasutummaa kana nama wal turuurra jaarsa jaartii wal fannisuurra jaarsa jaartii wal dhorkuurra haadha ilmaanii tabbaa ilmaanii hunda wal facaasuurra jaarsuma kee kana hojii taa'e ilmoollee walitti hin qabnu yaamire. Jaarsa kan boo jaarsa naan hin jirreeti jaarsa micaa yoo beeyte maqaa isaa kun beekani maqaa isaa ni beeyta. Nama waan dhageessu. Ni beeyta maqaa isaati. Miliyoona beektu nama hin beeku maqaa isaa hin beeku maalitti hin beekan argatu hin beeku nama guyyaa tokko argeen maqaa isaa beeka. Harkan beekan Abrahaamtu irratti fidee kanatti fidee illee maqaan gaafan silaa maqaa suuta gaafadhee wanti jedhan keessuma jeetu maa qopheessu deema yaani Abrahaam jaarsa keetti waraqaa isaan qabdu jee natti fide wanni natti fidu habiiftuun jala haftuu jeeti waraqaa itti baaseet maallaqaan akkasii natti fidan obboleessa. Akkam maallaqaan si fidu jaarsuma keetti malee jira jaartitiyyaa ilma wajjin qabnu abbata jaaduraan fuudhee namoota immoo deemteetii fiidoo dara hunda jarka namsati heerumtee arra isaan si dhuftee jee hoggaa Abrahaam dubbatu dubbiin tun dhugaadha eega jaarsa harkattee nama jira dhaaphuun sin jee dhibbaa dhibbatti dhaaphu. Abrahaam jala dhaabbatte alhamdulillah rabbil aalamiin isa ati nagar bis gammachiise Abrahaam sin dubbatu yoo feete san Abrahaam fidu san garte wardaa geessaf jaarsaa godhatti wardaani khalaas maal feete dubbata bira yoo taafna jmaa ajaa'ibata hafna shaallee hafna shaa guddoo hatiyyaa shaqattee dha suuraati keessirraa miidiyaarraa wanta godhataniiti irraa buufataniiti irratti irradhaanii fidanii suuraan tun dalagee inni beekanu kam dargabeete taa'inni irra dhahee fide sun yuutuuba kiyyarraa ga buufate akkana si godha bootu beejabaatu mee qurundi haafuuyi mee rakkoon qabu mee ati waraqaan Abrahaam sila ittiin qabate san mee ammas baasi hin baasu isin garsiisa lakkaanudha waraqaan as baasiti narraa fuutee deemtee miidiyaarra tolba gaafate nama waliin fituu deemta as baasi hin baasu maaliif hin baasiin na baasa ati na baasuu dandeessa ati na yoo tana kanii mana kanatti dhufe mana kanatti dhufe waraqaan itti qabaa ilm garaa hin qabaa fi bara waraqaan itti qabaa hin baasu gaama waraqaan qabaa waraqaa san nabira jirtiin aan jenne nabira jirtuu nama mee amma as baasi waraqaa san as baasi egaa Abrahaam jechuun qaama waraqaa qabu kunillee yoo waraqaa qabatan gaa walumaan hidhaa isin geessinamu. Ta Abrahaam hin baasu wajjin iddoo malee hin baasu. Maal hin baasu? Duba eega Abrahaam hin baafne Abrahaamiin waa takka walitti hin qabtan. Isin garsiisu lakkaanu isin garsiisa Abrahaam hin garsiisaa waarta isaati. Abrahaam garsiisa. Waraqaa isaa ilaalatu yaani isin garsiisu ati nama adda diiguu deemu malee nama adda waliin nama deebisu an duraan akkas hin seene. Ilmoon turizammaa jaarsa amma gartee wal dhuftanii osoo hin ta'in jaarsa amma Abrahaam dura heerumte bee. Abrahaam dura heerumte bee. Abrahaam dura heerumte kamii. Qaamota jaa kana booda sadii heerumte bire. Waa itti nama ajaa'iba qabdaa osoo Abrahaam Abrahaam heerumte kun mee isaraan jeer. Bar anatti ilmoon tusaati. Yaani beekan dhaggeeffadhu mee ballo biiftu baadiluu deemnattanii asirratti waan agartan naasan namni na baadiluun jiranii. Waan ta'eef naasaa. Daawwattoota hordoftoota jechuun michiyoon jechuun mataan jechuun qulfiidha dhugumatti. Hafna shaallee hafna shaa guddoo. Khadiyyaa asirratti jechuun nama ajaa'ibaati. Tunimmaa jechuun nama walitti diruu deemti haasota guddoodha. Jaarsisii kan argame jaarsa biraa barbaaddi kabiraa booda kan argame kana durallee jaarsa sadii qabdi amma. Abrahaam gaaf maaliis dhaggeeffadha daawwattoota keenya. Fiidoolee Israa'el isin maru jira isin jechuun nama garatee kan dhiisaniifti keessaan hojjaasoo hin beektu. Daawwattoota agarsiifnee daawwattoonni jechuun koomentii itti kannee arrabsu qaba. Intala jaarsa jaha arrabsu qaba. Abrahaam keessaa hafuu qaba. Jaarsa shanii wajjin jiraachuu qabdi waan addunyaa irra hin jirre baaftee wanni addunyaa irra hin jirre jaarsa jaha ifumaa heerumu. Mee jaarsa jechuun shan takkaa hojjaa kan qabdu san mee tana hundaa waraqaan ni jirti jedhi Abrahaam mee waraqaa as kannime. Akkamiin kannu jaarsi jaansa mee eessa duba
waan addunyaatti hin jirre baafte jaarsa jaa yeroo maal jaarsa jaan naan jirin jeebar yoo ati bakka yookaan ati bakka jette nan fuune wanni jaarsa jaan jaa oltuun qabdu namni dhalaam jaarsa jaa akkamti argite sammuu qulfiidha waa bira isa sammuu xiyyeena dalayidii ati summiin qulfi moo qaba akkamina qulfiidha summiin teesse summiin sala sammuun tee dalayidee jaarsa amata jaatura heerumte achi booda afur heerumte achi booda ammas Abrahaamin heerumetti deemta takka waliin fuudhee deemta qabda dhaggeeffadhu Abrahaam jaalachuu biyya kana ittiin haafaa qabda hin naafin akkatti namni katti namaaf hin naafu namaaf gammada malee namni namaaf hin naafu ati tokko barate du'a hin heerumne jenne hin heerumne maali dubra katti hidhaa hin heerumne heerumte kaati jaa heerumte intalti jaa heerumte yaa himataan loo isuuf deemtu jaa miti kudha jaan heeruma sin dakal waa'ee tiyya sun heerumi Abrahaam irraa dhaabbattee alhamdulillah nuti gammanne jirra rakkoon qabu rabbiin dhaabee jira jaarsa jechuun eega si galee jaarsa kana hojii jedhadu arreessa kooti jaarsa keetu maaltu siin gee naabbee haadee Abrahaam gaafadhu Abrahaam maaf hin gaafadhe jechuun mana kee jira isa gaafadhu kaayee maal moomaas ni riite maas qabee heeruma dalagaa mana kiyyaa inaman bee inaman kiyyaa tonna qeeda astaa astaghfirullah yaabo zamana akhir keessarraa jechuun zamana akhir jechuun gaa dhalaan akka mana fuudhaa deemti nama eegaa deemti dhugumatti tokkoon maal jedhee dhagaaf tokko silaa dhalaan tun nu fuutee nu hiite jee halkanii nu hiitee nu gabbaaftii jee dubbii san dhugaadhaa qabu bakka jechuun dhalaarra rabbiin kun nama dhiira fuudhaa jee irraan kaa'in dhiirti tun obsa qabdi jechuun dhalaa yoo fuutellee tabiraa irra fuudhuufillee hedduu hin jarjartu obsa qabdi dhalaan obsan qabdu guyyaa wal lolteeni sikatariite kabiraa ol naqatti takkaa kabiraa heerumti amma gaa biiftuun akkasitti heerumaa jirti malee waan biraati miti bifa jechuun addunyaa fi bakka takka keessatti hin argamin san waan haaraa lafa jalaan heerumu jirti Abrahaam illee jechuun gaa akkanumatti wardaan adda baaftee hogguu wardaan asii ilmaan godhattee biyya galte Abrahaam illee hiitee kabiraa sii heerumuun hin heerumtu hayyi Abrahaam hiitee hoggaan kabiraa heerumte amma hokkami sanboota maal heerumte maal heerumu موت زمان آخر التو ولين جو تاري ردل يا أخي نورا قبيرة ولا ما متانا وستة ما متانا نورا قبيرة نورا قبيرة ما لا يتأتي دين قد تسلفتنا لا بس ما لا يواتي الربا خي قنا ما جالت تسا برا ربني خيجو نما كل يتير ما الحمد لله لا أنا من الرب سر دفتة ما لبريت أنت ما خي دفتنا الرب ساول تا ما ليه يو الربا فيه تمن حكيتنا يوم ما دولا شتنا الرب ستا ما نخ يورو فتنو تدين بيه خبر ها ما نخ يورو تدا تبكر يتك قديم بات جاب أنا ما حاسدا كنا خلنا جال دا أنا ما حاسدا أتنا ما باس ربين جالس مرت أما ست ملتقنا هو ربين نجا ساجي راتشسو يو نجا أنجلات واتله خراب يجا لي تكبر أجلاتو أخذنا نقول سيرلي نتدنى أما تيرا منولت يلا نيني لما نرى قبين جير وايت يا خيسا سنكو وايت يا أنا بيك تمالنا من أم بيك خلاص نيجا دبي ما أتركوا براتو سنتر أبراهيم مالما بار سيرة بقى سيرة الحمد لله رب العالمين ركوا براتو ربين سيرة جالسي قلت أبران تكاوسدين ست أسبوع وركاو جيني خدروا ست أسبوع مرة من توقع ست أسبوع وركارا كونجار سقيا تيجي جلاية ركاو سيف فورة أكتيتو سيف بربادول جلا وجلا أكتيتو سلامون تبرسيس بما نتدير سيدا وزامك دبي ونين ديرس ونجتو حافي يو أبراهيم خجرتين نيم بربادول تاته في دورك أبراهيم سن أما درلتنا دري خنا دعوتون كنيان وركو أصلا وركو وركاس نسكن وركاس نسكن وانه كجيبا المونيس تجار سكيا كنا تاوس تجار سكرت آخرة أفرافا تاوس إن بينه سوني علمه بكا فيته كيس دراونو فيته بكا كذا دلو جتامي رافون خلاص وركا إبراهيم أنا واصل رافون كابو تا إبراهيم يجون جلا قلي خلاص الحمد لله رب العالمين فرماتا أركنه إبراهيم جار سكيتي هو جار سكيتي نرى كابو جيني سو جار سكيتي وش بقى تكا هيرت wali takka jettuuli ati haasita akka taate si barre si haasita ati jechuun ibliisa akka taate si barre daawwattoota keenya bara ibliisi haasita namni jaalatu akkanaa jira si bu'aa kan nama jaalatu dafa caase malee nagaan Abrahaam namni jaalatu akkanaa hin jiru ka jechuun bultii nama facaaftu bultii namaa keessaa dhaabu taa wardaallee keessaa baate alhamdulillah rabbil aalamiin wardaan gammadde jetti Abrahaamillee gammadde ati jaarsa keessi argamuufis gammanne jira sadeen afi rabbi si haa mul'isu afran sanii hojii jiraadhu يا أخي تكاو شن كبرات متى ونسوا ونجر ترى يا أخي خلاص نميرا خلاص أنين ديما نميرا دابتين الجالتة يجون جالتة ما نجارتهم تناو دين أنت لجا ستدي سجل إجانا مثلا نجرو أنا أقول أنا أما إجاب أنا في نشاك أنا جالتشو إجاب نرى هافو كبتان خلاص هافو كبتان أنا ما قد يا عشقت تنا جالدا سون جالت أنا ما أعتبر أما بود harkaan dachi qabattee ol ka'uun mashaqqa bara sittaate barmaa foonii booqoo ta'e dhiira shan jaha torba saddeet lakkaa'u jirta hin dhallee ani dubra jettee Abrahaam nagaa doorsiftee olloonu haasitummaa jidduu sentee haasitummaa sanii ibliis san jettuu san ibliis san jetta'u si garree jirra ati ulii namni ulii jechuun si fuudhuun jiru kagartee ammata jaaturu si fuudha kanaa hojii jiraadhu
atamma ol ka'uun teetu mashakkaadha. Atamma dullumarraa fuuluu kunuunsu caccabuuni ilmaan qabaachuun ooltu biyya galchite ilmaan. Bagan dulloomee gabbeen jeewar. Maal gabbaa'uun? Sin dakhal waan dulloomee gabbee la kaamera kana fuudhee kan caccabsaa gabbee. Samaal caccabsitee Yalla gabbee halas. caccabtee jettaati. Bagan caccabee gabbee. Waa hunda ilaa dhaabuu haasitummaa dhaabi jechuun nagaa.